Suuta ka. Gaaddise waan kana baasuun beektu taanaan akkanumaan nan gorogoree. Siidaalee kan deebi'u jinnee gana. Ani Dhiisee deemu. kottu na keessaa baase. Fedhe kaa. Wayyoo jira. Mataa tolla fi gabee ari qoree miti. Maaloo harkaa gaafa na qabdu na eeggadhu kaa. Gaaddise maaloo akkuma keetitti ilaali. Qoreessi waraana miti. Qoree soo ta'e bee nama dhukkuba. Meeshaa qulqullatu. Kana. Intala maaloo. Ati kun illee waraana itimii qabdu keessa fudhan jennee maaliif qixaa akkas? Suuta maaloo gaaddiseeti. Maaloo na dhukkuba. Na dhukkuba bee. Inta maaloo. Isoo ta'ini. Si keessa waraana. Mataa tolla fi. Suutu ba'ee. Obsi kaa boyi. Bebe. As kanamti? Kuno baati na. Iko. Ila titi. Mismaramti? Mismara? Ila kuno mismara. Waan mamata naati. Kana gam. Wayyo. Inta maalafti na mara kwaan lasaa sana keessaa baafte. Sana maata akkanatti na rakkisaa ture. Wayyo. Kai bala tullee ejjita. Nagaa bultanii abbaab. Naguma gurba. Akkaan. Nagaa noor. Nagaa maal ture nagumaati. Nagaa maal taate reema badde samoo nagaa. Abboo tibbana na dhukkuba. Akkam si goon. Garaa na dhukkuba. Yaa. Garaa na dhukkuba. Maali jedhan hakiimii maal dhaqirra? Hakiimii dhaqee boo hakiimillee deeme. Maali? Kunoo na qallisaa garaa na muraa garaa na iyyaa amma shintibeetitti na deebisa kunoo ila qalluma kana na jala yaasa. Maal gurbaa? Maalan beek. Kanuma ila kunoo nama bishaan haroo fakkaatu kana garaa keessa na yaa. Maal nyaatte kan hun? Waatii lukkuu tokko nyaadhe samuun. Guyyuma kunoo gaafuma ayyaana sana nyaadhe. Ishi. Ergasii amma ila kunoo katti amma ila hiriyoota kiyya bira illee timirti illee hin deemne. Yaa an kunoo kanaafin jedha kunoo waan qibaatii qabu kana xixiqqeeffadhaa nyaadhaa lakki ijoollee samoona kana ajedhee tanti maa ture ijoollee mati jettillee. Indi danni sirum gaaddisee takka kanaa jira hin agarra. Ganama isa nyaatti guyyaa isa nyaatti galgalas isa nyaatti taa'inii tittiin nana wanni kun garaa si baxabbataa taa'i lakkii jedhee kan itti meeradha dhiisi kun hoshii kanaa jira. Amma sitti furamuudha akkam? Maal natti fura amma sila kun ogisummaa nama waxii foonii faa nyaatu yoo nan arge. Ila ka'eetuma ammuma ila surree gidduman qabadhee ta'an gise ila amma. Amma juubu. Ila amma na jalqabe. Kai bala tullee ejjita. Kai fooliif dhufuu jalqabe. Kai bayasi. Kai siraayini gurbaas leessita. Bayi gadi. Maal abbaa galaanee wachaan deema. Deebi bayi. Abbaa galaanee sinillee laari. Taa'ila jooftanaan jettaana. Yaaddu. Yaaddise. Inta dheena hojjanne wanni nyaatan hin jiru. Nyaata maaliif adda fi mataan na keessaa bu'u? Yaa? Mataan na keessaa bu'uutti jiru. Maal taate? Qullubbii ati galgala funyaan godhattee bultu san fudhatte ajaa'iba. Qullubbii adii maali manni hin jedhee faashinii isaa kan funyaan keessa godhatanii. Faashinii maalii qaban tana too geetiidhaaf hin godhadhaan ogguma yaaddu kufaa naganarraa fayyuutti funyaanitti suuqqadhe malee. Kanaafuu sababa kee dhukkubsachuu qaba kaan. Amma sababuma qullubbii nani funyaanitti suuqqadhee rafuufi si dhukkubeere. Kan biraa maaliin dirree sababa? Maal wayyareeshe? Amma qofaa kanarraa fayyitutti lafa rafe. Qullubbiin godhatee ogaa. Ahaa. Natu gadi bu'ee lafa rafa? An lafa rafuure? An lafa rafu an kufaa baatu si. Niitiin kana ganamumaa galgala maaliif maaf dubbii na barbaadda gini'ati? Maa of hin kabaju? Abachuu? Amma dubbuma barbaaduufi malee fuulli kee nama dhukkubu fakkaatan ta'a? Akkasumas ulaaltee beektamte? Ayyaanticha siin jedhamee? Waa tokko waan si dhukkubu hin qabu. Kanaaf? Lafumaa kaateetu dubbii uumtee anaa mormaa barbaaddaati. Ajaa'a jaarsa. Inta anaan ajaa'ibatta? Lakki anu jira. Maali anu jira? Lakki gaaddisa of kabaji lakki. Mee sababdaniitiin nana ta'ee tan akka malee si godhana. Amma narraa si. Inta ina jooftanaan jettaana? Qoy iddoo afatti namni si biraa deema. Lakki gaaddisa of kabaji lakki riitiin nana? Ajooftu jaarsa. Ajaasi. Kirraan wallee manatti hoonaan itti maal ishiidhaa qabu. Abbaab. Ayyaana waggaa kana kophaa ooluun sinitti ulfaatu. Maalaan godha reen kana too bara tokko
kanatti nama daa'imni ittiin taphatu na taasise maaliin godhaanni anniitii fafee dulluma keessa waaqnatti qabee tana daa'ima hamma hoodaa fuudhee ogguma waaqni taca maallaqinaan jedhu malee namni akkamitti tana daa'ima hamma hoodaa fuudhee wajjiniin rakkata kuno. Maal irratti wal loltan? Eessi kan ishee nan gaafatini. Akkamitti lukkuudhamu hoolaa caalan tanatu. Inni maallaqaa fi malee hoolaa caala kaa. Ollaa si waamnaa buna si dhaabna mana kanatti hoolaan bitaa hoolumatu maalicha hoolaa guddaan bita jennaan deeddee allaatti bittu malee zamanaawwii taana barmi hunda hoolaa qaltaa maalii jettee niitiin nama akkuma wii kana godhatteen talatu asiinarra utaaltee ismee waan ishiin taate rabbumti haa argu waaqumti uumaa argu niitii kana jecha rabbumti akkanatti qaban maal takka qalbii na dha'e gaafa mana ishii fuudhe san. Araaramaa kaa? Abadan nan du'a malee moo ani odoonni feegala ishiidhaan walitti hin deebi'u. Taasuma awwaan ishiin irraa haa qooddattu gurgurama dhuftee jaarsaa dhufuuti irraa haa qooddannu. Odoo na jaalatte niitiin sun irraa ayyaana hoggaatiin mana duwwaatti nagattee fiddi. Allaattii qalluman amma tana tokko walloluudhaaf sababa hin ta'a darma kee. Yaa Rabbi ani cubbuu jufaareetiin nagaye. Cubbuu jufaareetiin yaatiin nagaye. Yaa Rabbi kiyyaate. Akkuma ta'e odoo ishumaan araarameen takkittuma ta'a. Hastanii achi amala kiyya tolfadheetiin ta'a. Tana niitii camlaaqa. Mataarratti caawwala jettee achii gadi beenat taasofti intala tu'anii. Yaa Rabbi kiyya ullaan taasifamaan. Ayyaan hoggaa ati arge. Guyyaan har'aa kun akkatti mana duwwaatti nagatte qirraaru malee manatti honaan itti maal ishiidhaa qabu. Dabbi ishee haa gotu hin jedhan.